nagaan waaqayyoo hunduma keessanii wajjiniin haa ta'u. Baay'een gammadaa isin gidduutti argamu koo isinii wajjiniin waaqeffachuudhaaf carraa kana argachuu koo akka kana baay'attanii jiraattanii humnaan guutamtanii galataan guutamtanii arguu kootti baay'ee waaqayyoon nan galateeffadha. Inni galataan nu guute maqaan isaa haa eebbifamu. Hallelujah. Seexanni akka nuyi boonyu, akka nuyi gaddinu, akka nuyi naanu, akka nuyi raafamnu, akka nuyi gom'inu barbaada. Afurri waaqayyoo garuu didee cabsee galateeffadhaa nuun jedheera. Maqaan isaa haa eebbifamu. Hallelujah. Hallelujah. Iddoo kana akkuma Pastor Nuftaalem obboleessi koo amma jedhee si'a adda addaa dhufee tajaajiluudhaaf carraa argadheera. Maatii koo wajjiniinis dhufeera. Amma immoo mana bareedaa akkasii ijaartanii itti galuudhaaf achi ilaalaa jirtu. Waaqayyo yeroo gabaabaatti ficcisiisee hunduma keenya iyyuu achitti gasha. Maqaan waaqayyo haa eebbifamu. Yeroo kana ilaaltanii inni kun hinduma yeroo gabaabaatti hinduma hin fixxu. Garuu kana fuuldura keessanitti yeroo ilaaltanii akka raajiitti waan tokko isinitti himuu barbaada. Kun isa physically ijaan ilaaltanidha. Kan ijaan hin argamne, kan harki namaa ittiin buune, lafarrattis waaqarrattis waaqayyo waa nuu ijaaraa jira. Rama shakla dadamas. Anaaf akkuman akkasitti ilaalu waan ijaan hin argamne, waan afuura duwwaadhaan mul'atu, harki namaa, qabeenyi namaa, ogummaan namaa, humni namaa kan keessan jiru, humni waaqayyoof ogummaan waaqayyoo kan ijaaraa jiru, akka dhuunfaatti, akka maatiitti, akka waldaatti, akka sabaatti, akka waaqarraatti waaqayyo waan qopheessee xumuraa jirutu jira. Yoo amantaniif ililleedhaaf harkaan galateeffadhaa waaqayyoon. Hallelujah. Amantanitti ergaa kana garuu mee kan kooti kan jedhu, ergaan kun kan kooti kan jedhu. Hallelujah. Amen. Amen. Lakkin amanne isin amantaniittu akka waaqayyo waa isin fuulduratti qopheessaa jiru amantaniittu, akka waaqayyo ollaa keessaniif qopheessaa jiru amantaniittu. Yoo amantan caa godhaa galateeffadhaa waaqayyoon. Hallelujah. Oh, hallelujah. Jabaadhaa fixaa akkuma amma paastoriin isin jajjabeessaa ture, mana waaqayyo ijaaruun mana ofii ijaaruudha. Waaqayyo yeroo isin mana isaa ijaartan akkuma isin mana isaa ijaartan inni immoo mana keessan ijaara. Sanaaf mana waaqayyo yeroo ijaartan akka mana keessan ijaaraa jirtan, akka jireenya keessan ijaaraa jirtan beekaati. Isa kana ijaarrataa adeema. Dubbii waaqayyo yeroo dubbifamu ulfina dubbii waaqayyootiif ol kaanee dhaabannee waaqayyo akka inni sagalee isaatiin nutti dubbatu yeroo ni dubbifamu dubbifanneetu waaqayyoon galateeffanneetu teenya. Wow. Ergaa waaqayyo har'a naaf kenne ergaa Phaawulos gara warra Qorontos boqonnaa 1 lakkoofsa 18 hamma 25tti. Qorontos duraa boqonnaa 1 lakkoofsa 18 hamma 25tti. Waa'ee fannifamuu Kiristoos dubbachuu warra karaa badiisaa irra jiraniif gowwummaadha. Nuyi warra karaa fayyinaa irra jirruuf garuu inni humna waaqayyooti. Caaffanni qulqullaa'aan ogummaan warra ogeessaa nan balleessa, hubannaa warra hubattootaas lafatti nan dabala in jedha. Egaa namni ogeessi eessatti hafaree, barsiisaan seeraas eessatti hafaree, dubbii beekaan eessaa si'anaas eessatti hafaree, waaqayyo ogummaa biyya lafaa kanaan gowwummaa godheera mitiire. Biyyi lafaa ogummaa ofiisaatiin waaqayyoon ogummaadhaan guutee beekuu dadhabnaan gowwummaa barsiisa isa nuyi lallabnuun warra amanan fayyisuudhaaf waaqayyooti tole.
Yuudonni illee milikkitoota gaafatu. Giriikonni immoo ogummaa barbaadu. Nuyi garuu Kiristoos isa fannifame hin lallabna. Haleluuyaa. Nuyi garuu eeyuun lallabna. Nuyi garuu Kiristoos isa fannifame hin lallabna. Kunoo moo warra Yihuudootaatti gufuudha. Warra Yihuudoota hin ta'in Giriikotaan gowwummaadha. Warra Waaqayyoo waameef garuu Yihuudootaaf taanaan Giriikotas taanaan Kiristoos humna Waaqayyooti, ogummaa Waaqayyooti. Nan jedhaa na dudduuba jedhaa Kiristoos humna Waaqayyooti, ogummaa Waaqayyooti. Irra deebinee jenna Kiristoos humna Waaqayyooti, ogummaa Waaqayyooti. Wanti gowwummaa Waaqayyoo fakkaatu ogummaa namaarraa hin caala. Wanti dadhabbii Waaqayyoo fakkaatus jabina namaarraa hin caala. Ameen. Mataa keenya gadi qabannee yeroo kana akka Hafuurri Qulqulluun nu barsiisu nutti dubbatu gara keenyatti ergaa isaa fiduuf sagalee Waaqayyoo gara keenya akka inni dhufuuf fuuldura isaatti hin kadhanna. Seera uumamaa boqonnaa tokko jalqabee hamma macaafa mul'ataa boqonnaa 21 xumurutti guutummaan macaafa qulqulluu gara jireenya namaa, gara biyya lafaa, gara seenaa namaa yeroo dhufu waa hojjetee deebi'a. Har'a galgala ganama kana iddoo kanatti ergaan kee dhufu maqaa Waaqayyo Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluutiin nan kadhadha. Garaa saba keetiitti habu. Gaara saba keetii hadiigu. Diina saba keetii haa rukutu. Dhukkuba saba keetii haa fayyisu. Wallaalummaa keenya beekumatti nuuf haa geeddaru. Anas garbicha kee na gargaarii sammuu kootiin yaadi, afaan kootiin dubbadhu, ani gadi jedhaa, ati immoo ol jedhii mul'adhu. Saba kee asittis guutummaa addunyaattis dhaggeeffatu. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin ati gargaari. Maqaa Waaqayyo Gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Tiimiin mo'aa baay'een isaanii as jiru, hundumti isaanii baay'een Waaqayyoon galateeffadha waa'ee isaanii. Akkasumas immoo tajaajiltoota waldaa kanaa baay'een jaalladha. Pastor Niftaalem, Pastor Efreem, Pastor Abraham, maqaan isaaniis macaafa qulqulluu irraa guurame. Maqaan Waaqayyo haa eebbifamu. Baay'een ittiin boona. Tiim asa tiim moor hojjetu gartuun isaanii cimaadha. Lallabduun tokko jirti Nairobi, Lucy Natasha jedhamti. A teamwork makes a dream work. Namni gartuudhaan yeroo hojjetu abjuusaa tarkaanfachiisaadha. Namni kophaasaa yeroo adeemu abjuusaa tarkaanfachiisuu hin danda'u, mul'ata isaa tarkaanfachiisuu hin danda'u. Yeroo gartuu qabaatu garuu tiim yeroo qabaatu garuu tarkaanfachiisuu danda'a. Kanaaf tiimii keessan Waaqayyo isiniif haa eebbisu. Baay'ee natti tola tiimiin iddoo kana jiranii. Uffanni isaaniis karabaataan isaaniis fooyya'aa dhufeera. Akka mul'u wangeelii ta'an inuu beeksisu karabaataan isaanii hin beeksisu. Sila gaafa alatti argee utuu mana fitinii akkasitti uffattanii gaafa fixxan immoo namni isin hin danda'u hin jedheen. Haleluuyaa. Baay'ee bareedu hundumti keessaniyyuu ayyaanni Waaqayyoo isinirraa ifee jira. Seexanni akkasiin boossan gaddan abdii kutattan barbaada. Waaqayyo garuu didee ani cabsee qopheesseera jedha. Hirkadhaati ameen jedhame. Haleluuyaa. Kiristoos jedhe Phaawulos humna Waaqayyootiif ogummaa Waaqayyooti jedhe. Har'a Kiristoos isa fannifame sana lallabuu dhufe. Barsiisa theology keessatti ergaa lamatu jira. Theology bifa lamatu jira. The theology of the cross and the theology of glory. Inni tokko Kiristoos isa fannifame warra lallaban. Warri kaan immoo ulfina lafa kanarraa, badhaadhummaa lafa kanarraa, qabeenya lafa kanarraa, bareedina lafa kanarraa warra lallaban. Foon guddina foonii fi guddina addunyaa kanaa warra lallaban. Phaawulos akkasii nuyi garuu haleluuyaa
Nuigaru Christos isa fannifame sana lallabna jedhe. Amma gaa Phaawulos gara warra Qorontositti ergaa kana yeroo ergu waa'ee fannifamuu Kiristoos jedhee jalqaba. Waa'ee fannifamuu Kiristoos dubbachuun warra karaa badiisaarra jiraniif gowwummaadha. Nuyi warra karaa fayyinaarra jirruuf garuu inni humna Waaqayyooti jedha. Amma gaa iddoo kanarratti Phaawulos jaallatee kana jedha miti. Erga kana dubbatee booddee lakkoofsa 19, lakkoofsa 20, lakkoofsa 21, lakkoofsa 22 aarii qaba. Aarii isaa mul'isaa jira. Xalayaa aariidhaan barreeffamedha. Qorontos kun Awurooppaa gara kibbaa keessaa naannoo Giriikotaa kan jirtudha. Nagadaaf iddoo tarsiimawaa irra jirti. Iddoo nagadaati. Kanaaf kara deemaa baay'eetu keessatti qaxxaamura. Sooressa baay'ee keessa jira. Siyaasa baay'ee keessa jira. Aadaa baay'ee keessa jira. Afaan baay'ee keessa jira. Waan wal dorgomuu fi waan wal baay'eetu jira. Haala kana keessatti namni Waaqayyoo Phaawulos immoo wangeela fidee dhufe. Wangeela kana gaafa fidee dhufu haala biyyichaatii wajjiniini takkaadhumaan wal simachuu hin dandeenye. Fit hin goone. Fit gochuu hin dandeenye. Biyya Greek keessa magaalota gurguddaa jiran keessa Athens jira. Qorontos immoo jira. Qorontos dirree ho'aa kan nagadaati. Greek kan mootummaatiif kan falaasamaati. Universitiif mana murtii mana mootummaa waan akkasiitu jira Greekin Athensin. Qorontosin garuu lafa nagadaatu jira. Qabeenyatu jira. Horiitu jira. Aadaatu jira. Bashannanantu jira. Iddootti booharan baay'eetu jira. Markabatu jira. Kara deemaatu jira. Magaalaa kana warri koloneeffattootaa qabachuudhaaf irratti wal saamu. Warri Roomaa si'a lama qabatan dhalachuu Yesuus Kiristoos dura bara 160 keessatti erga qabatanii magaalattii diiganii booddee irra deebi'anii amma si'a lammataatiif qabatanii harka warra Roomaa jala jirti. Kolonii warra Roomaa jala jirti. Aangawoonni warri Roomaa achi keessa jiru. Giriikonni warri biyya sanaa achi keessa jiru. Yihuudoonni achi keessa jiru. Namoonni Eeshiyaa achi keessa jiru. Waliin dhaamaadha. Bulbulamaadha. Value yeroo namoonni waliin makamoo waliin dhaamaa bulluqaan jiru kana keessaa maaltu dominate godhee jira? Horii, qabeenya, bashannana, jireenya foonii, sirba, art, sport, nagada, waan kanatu bulluqee jira. Haala kanatu bulluqee adeemaa jira. Isa biratti darbe immoo sochii waraanaa military activity fi sochii siyaasaa political activity jira. Bulluqaaf waliin dhaamaa kana gidduu Phaawulos anis ergaa qabaa jedhee dhufe. Maayinnan kee immoo jedhan nama tokkotu jira kan raajonni waa'ee isaa dubbatan. Eewunni nama tokkotu jira kan Maariyaam durbarraa dhalate. Eewunni nama tokko jira magaalaa Beetlehemitti dallaa sa'aatti kan dhalate. Eewunni nama tokkotu jira laga Yordaanositti kan cuubame. Eewunni guyyaa 40 halkan 40 kan soome. Eewunni namoota 5,000 dirree irratti kan nyaachise. Eewunni warra qurxummii qaban kan waame. Eewunni Alaazaar isa du'e kan du'aa kaase. Kan dhiigi dhangala'e kan fayyise. Jaamaa kan bane. Naafa kan utaalchise. Eewunni namoota 12 kan of duukaa buuse. Achiyoo fannoo qaraanii irratti du'e. Fudhuu deemitti jedhan.
هم كان دفه إسان دم نسام على كتاو بربادن يوكي بيزنسي قدات دفه غلي يوكي موتما كابته يوكي ورانا قدا أمته يوكي نموت هدو تدو كابوه نمرتو مالته فنورت كل سافن فمي karena mana gaung berbanu dan sakasi berbanu fuduti demedan Paulus hari kaba arin samal ini erga satu tufatami ministry satu rejected te sanabode doa ka era yotin jere yu amanun dan denye jerri irrelevant kanim barbacisni bode tafa walala dadaba dofa kanun gargarre jedanitu achi irra iban amaga arisa kanaf explanation ikenna Paulus arisa kana yero ibsatu akazidetu irra dedebe dubataga waayem fanni famu Jesus Kristus dubbachuni warra karabadi sarra jiranifi malida gowumada nuyi warra karafayina rajirruf garu humna waqayyoti chaafanni qulqullaan waan inni jedhu edaga ogumma warra ogeessota namballeessa hubanna warra hubattota lafat nandabala eeganamni ogeessi isatti hafare barsiisaan seeraas eessatti hafare dubbii beekaanis eessatti hafare waaqayyo ogummaa biyya lafaa kanaa gowwummaa godheera aariisaa dubbataa jira Paulus biyyi lafaa ogummaa ofiisaatiin waaqayyo isa ogummaadhaan guute beekuu dadhabnaan gowwummaa barsiisaa isa nuyi lallabnuun warra amanan fayyisuutti waaqayyo itti toleedha maal jechuu isaati gowwummaa lafa kanarra fakkaatu waan gowwummaa fakkaatu amma sila pastor jimaata kotta sambadura kotta sambata guddaa kotta dafinoo kotta facaasaa kotta gaafa yeroo iddoo kanatti marmaaruun gowwummaa fakkaata mana waaqayyo lafa Kristos Iyesus jiru iddoo kanatti marmaaruun gowwummaa fakkaata yoo dhuftan waan haara waan isinitti mun qabu pastor torban arraas kotta Iyesus fannifamee du'aa ka'eeraa isiniin jedha torban dhufus kotta kanuma isinitti lallaba jee dhufus kotta kanuma isinitti lallaba garuu baay'ee kan nama dinquu nama nuffisiisu baay'ee nama dinquu kun faasikaa du'aa ka'uu barreen gaddaa konfiraansii godhattanii uffattanii miidhagdanii dhuftanii faarfannaanis lallabnis Iyesus du'aa ka'eeraadha waggaa dhufu anu barreen gaddaa dhagayeeraa hin dhufu namni jedhu jira akka nama ergaa haaraa dhaga'utti dhufee dhaga'a ameen jedha haalleluuyaa jedha maarreefu dhageessaatii yootiin jettanii maaliif nama hin nuffisiisu itti dhufa nama tokkotu jira Leon Morris kan jedhamu waa'ee Qorontos magaalattii kanaa yeroo dubbatu magaalattiin kun intellectually alerted magaalaa beektotaatiidha magaalaa warra barataniitiidha magaalattiin kun jedha lammaffaa materially prosperous jedha qabeenyaan immoo baay'ee kan badhaateedha kan sooromteedha sadaffaa irrattiidha morally corrupted aadaadhaan naamusaan kan bade kan xuraa'eedha magaalaa xuraa'ummaati namoonni bara sana gaafa nama arrabsanii kun nama Qorontos yoo namni namaan jedhee nama xuraa'aa jechuudha nama cubbamaa nama machaa'aa nama balfamaa jechuudha nama Qorontos jennaan nama xuraa'aa jechuudha magaalaa kana keessaa namni waaqayyo Phaawulos fudhateetu wangeela Yesus Kristos fudhateetu achi gidduu gale haleluuyaa dubbii waaqayyo kophaasaa hojii hojjechuu danda'a warri jettan hirkadhaati ameen jedha Ramasaa kaardaalamaasha
Wangeelli Yesus Kristos kophaasa hojii hojjechuu danda'a. Namni Waaqayyoo Onesimoos Nasiib bara 1872tti qarqara galaana diimaatti cuuphame. 72 kaasee erga wangeela amanee kaasee yeroo gabaabaadhaaf biyya Swiidenitti Uppsaalaatti dhaqeetu macaafa qulqulluu barate. Johaanaan Lund iddoo jedhamutti erga baratee fixee booddee qarqara Eertiraa sanatti deebi'ee as biyya Oromootti dhufeetu wangeela lallabuu barbaada ture. Namni Gustav Aaron jedhamu macaafa isaa Evangelical Pioneers jedhamu keessatti Onesimoos si'a 3 yaaleera. 3 Oromo Expedition jedha. Si'a tokko karaa Eertiraatiif karaa Jibuutii yaala, karaa Finfinnee karaa Anxooxxoo yaala, karaa Sudaan yaala. Girgodhanii cufaniiru mootonni bara sana. Dabarsuu didan. Seexanni kan inni lolaa jiru Onesimoos miti. Seexanni kan inni lolaa jiru isa Onesimoos baatudha. Inni Onesimoos baastu kuni as lixee jennaan seenaa jijjiira kun akka kana mana guuta maqaa Waaqayyoo haa eebbifamu. Dubbii Waaqayyoo sanaan morma. Onesimoos dhumarratti du'aaf ajjeechaa gidduutti gidiraasaa argee eeyyamamee fi naannoo Finfinnee kanatti akka inni lallabne. Finfinnee irraa kan isaan bara sana labsan keessaa reediyasii kiiloomeetirii 250 achi as dhiyaatanii akka lallabneetti jedha. Achi fagaadhaa daariitti achi fagaadhaatti. Lafa warri doofaan jiran, lafa warri wallaalaan jiran, lafa warri dadhabaan jiran achitti dhaqaatii lallabaa jedhan. Asii gad Boorana fa'aa asii ol akka hin darbine, Gujii fa'aa asii ol akka hin darbine. Asii ol qarqara gara kaabaatti asii ol asii gad akka siqe. Asii gadi gara Wallaggaa gara Gambeellatti siqaatii Dambidolloo fa'aa Boojji fa'aa biyya faffagoo Hayira fa'aa achitti dhaqaatii lallabaatti. Tole. Onesimoos gaafa fudhatee dhaqu Najjootti Boojjitti kan jalqaba isa simate moo bulchaa naannoo sanaa kan turanidha. Bulchaa naannoo sanaa kan turan Kumsaa Morodaa achi gadi immoo kan turan ilma isaanii obboleessa isaanii kan naannoo sana bulchuu gaafa macaafa qulqulluu kana fuudhee Onesimoos fa'aa Asteer Gannoo fa'aa dhaqanii fuuldura isaanii dhaabatan maal fiddanii dhuftaniidha. Macaafa qulqulluu afaan Oromootiin kakuu haaraaf kakuu moofaa gaafa harkaan qabaniidha mootiin gammachuurraan kan ka'e lubbuun isaanii keessatti hin hafne tureedha. Onesimoos kana duwwaa finnee dhufne miti jedhe maalirree faarfannaas finnee dhufne irraa jedhe. Gaafachi basa godhanii afaan Oromootiin faarfatanii lubbuun keessaa bahee ooleedha namichi. Kunoo akkuma bara sana abbitoo jedhe hin facaasinaa jennaanii diddanii facaaftaniitu amma maal ta'e daddaraaree biyya guute. Hin dhiibinaa jennaanii diddanii gad dhiibdaniitu kunoo yaasee fide biyya guute. Dubbiin Waaqayyoo inni achi gaafa macaafichi dhufu barumsa fidee dhufe, beekumsa fidee dhufe, eebba fidee dhufe, falaasama fidee dhufe, gaaffii fidee dhufe, ibsaa fidee dhufe, eebba fidee dhufe, humna fidee dhufe. Har'a kunoo addunyaa guute maqaa Waaqayyoo haa eebbifamu. Haleluuyaa ulfina kenniif. Isin warri Qorontos jedhe. Isin warri Qorontos yoo narkatti tuffattanii yoo jedhe. Isin warri Qorontos yoo narkatti dhiibdanii yoo jedhe. Innan baadhee jiru Kiristoos isa fannifame innan lallabu sun jedhe. Inni ogummaa Waaqayyootiif humna Waaqayyooti.
har'a misraachoo tokkoon isinitti himaa warri dhaga'uu barbaadan gaarii godhaan dhaggeeffadhaa inni mana keessan keessa jiru inni mana keessan keessa taa'u isin humna isaan barre malee inni humna waaqayyooti inni ogummaa waaqayyooti erga kunnaa wajjiniin jiraate ani hin sodaadhu namni jedhu ka'ee dhaabate sakandii 30 iyyaan ililleedhaan harka rukutuudhaan waaqa isaa galateeffatu. Hallelujah, hallelujah. Dhaabadhaa ogummaa waaqayyoo jedhame na wajjiniin jira. Akka nama boonutti akka nama seexanatti fokkorutti akka nama gaaratti dubbatutti jedha ogummaa waaqayyoo anaa wajjin jira humni waaqayyoo anaa wajjin jira Kristos isa fannifame ani isatti nan amana galateeffadhaa waaqa keessan hallelujah rabba galabadina mata ta magala Qorontos ya sefide harra kurugunne irra dangalane deebi'aa jennaan deebi'uu dinne taa jennaan taa'uu dinne dhiisaa jennaan dhiisuu dinne hin jirtan jennaan jirra jenne kunoo biyya guunne diriirfanne afaan guunne Yesus gooftaadha jenna hallelujah. Rabagatana mashakla darala basia. Inni sitti faca'e isa duumiti. Inni si keessa jiru isa badumiti. Inni si keessa boba'u isa dadhabu miti. Hallelujah. Dirree sana keessatti jireenya warra Qorontos keessatti Yesus Kiristoosin namni waaqayyoo lallabeega. Maal rakkate Phaawulos Qorontos keessatti? Rakkina maaliitu isa argate? Waan gurguddaa sadii. Tokkoffaani warra Giriikotaa kana gidduutti wangeelatu akka gowwummaatti ilaalame. Gaarii godhaan dhaggeeffadhaa. Wangeelatu akka gowwummaatti ilaalame. Rakkinni amantoota baay'ee wangeela harka isaaniif jireenya isaanii keessa jiru akka gowwummaatti kan ilaalan baay'eedha. Namoonni mana kana keessaa humna wangeelaa, qabeenya wangeelaa, kallattii wangeelaa, aangoo wangeelaa, bulchiinsa wangeelaa beekanii guutummaatti jala jiraatan, jala hiriiran baay'ee miti. Rakkinni ni jalqabaa wangeela akka gowwummaatti ilaaluudha. Ka warra biyya lafaa nan dinqu, ka warra kooministiis nan dinqu, ka warra addunyaas nan dinqu, ka warra amantaa adda addaa keessa jiraniis nan dinqu, ka warra Kiristoosin hin beeknes nan dinqu. Kan amantootaatu na dinqa, kan koof kan keessattu na dinqa. Isa baannu, isa amannu, isa nu wajjiniin jiru hin beeknu. Akkuma warra Yihuudootaa Yesus Kiristoosin of gidduutti qabu hin beekan. Yesus